keenyaa keessatti manni Kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa hordoftoota ishee sabaa fi qomoodhaan lagaa fi afaaniin osoo gargar hin qoodin tajaajila ishee irraa eegamu kennaa kanarra geessee fi barsiifata ishee miidhagaa ta'e kana gara fuulduraattis halduree tokko malee kan itti fuftuudha. Manni Kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo hundeessaan ishees mataan ishees Waaqayyo akka ta'uu isaatti. Kanaaf ammoo manni Kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo akkuma bu'uurri ishee Waaqayyo irratti hundeeffametti seera lafa addunyaa kana osoo hin diigin seera samiitiin itti bulmaata ishee qajeelfachuun gaggeeffataa jirti. Waa malee manni aaruu akkuma jedhametti anis dhimma kana kaasuu kanan barbaade waa malee fi miti. Yeroo ammaa kana namoonni seenaa biyya keenyaa beekuu dhiisaatii gaafatanii hubachuun cubbuu itti fakkaate akka feeteen mana Kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo akka waan saba tokko qofaaf kennamtettii fi namni cuuphaa kan cuuphamu oromummaa irraa qulqullaa'uu fi jedhanii afaan guuttachuun miidiyaa irratti bahanii qaanii tokko malee yemmuu dubbatan dhuguma jarreen akkanaa kun seenaa ni beeku yoo jenne dogoggorarra darbee cubbuudhas jechuu ni danda'ama. Sababni isaas Waaqayyoon gara addunyaa kanaatti kan dhufe saba tokkoof osoo hin taane warreen amananiifis kanneen hin amanneefis fayyina ta'uuf akka ta'e hundumti keenya hubachuun barbaachisaadha. Kanumaa wajjin wal qabatee gara godinaalee Gujii, Booranaa fi Libanitti aanaa Adoolaatti argamuun turtii Abbaa Gadaa Damboobee Aagaa wajjin taasifanne qabna nu hordofaa. Abbaan Gadaa Damboobee Aagaa duqunnummaadhaan mana kiristaanaa keessatti tajaajilaa akka turan seenaa jireenya isaanii akkasitti nuuf kaasu. Waggaa 70 irraa hanga 78 duqunnaa hojjetaa ture madaanaalemii kana. Yoo waggaa san hojjedhu immoo damoos wayii illee hin jiru. Daaqulotna waliif hojjettullee akkuma kiyya wanni jetti ani mana murtii keessaa xiqqoo hojjetaa jiruun asin na qaxaranii birrii 15 naa kennan. Daaqulotnaan jalaa immoo birrii 10 nyaatti. Birriin 10 sunuu eessarraa dhufti manaanii kaayidhaan warri agalgilootii beete kiristaanii kennan ji'atti shilingii kaa kanfalan. Birriin ganzaba guddaa ji'a harkaa isaan kanfalan. Mudaa'imni tso'aatee isaan sabassabaneeti qeesiillee fi daaquniillee fi margeetaallee akkas kanfalaa turan. Waggaa 10 qaaminati mana kana hojjedheera dabarii arfanuu immoo qiddaaseen qarqaaraa ture madabanyaan immoo hojjedhu madaanaalemii waggaa 10 hojjedheera. Beete kiristaanii madaanaalemii amma addeeteenne kanatti. Waggaa 10 eega hojjedheen booda hojii mootummaa gubbaa xiqqoo waan jiruuf hojii xiqqoo takka harkaa qabaa. Zuuriin gara dhibii deemee jennaan aqwaarrate. Abbaa Gadaa Damboobeen tajaajila mana kiristaanaan alatti gara hojii mootummaattis goranii ogummaa seeraatiin osoo tajaajilaa jiranuu akka seera gadaatti sanyiin isaanii lakkaa'amuun abbaa gadaa ta'uun waggaa 8 akka tajaajilanis akkasitti nu taphachiisu. Mana murtii keessa waggaa 37 hojjedheera. Achi sooyyama baay'eeti qabaqaa ta'e maazagaajaa beektii hojjedhuun abbaa gadummaatiin zariin akkanee dhufanii magaala keessaa na qabatanii na fudhatanii. Duuba immoo waggaa 8 abbaa gadummaa hojjedheeti salli amma xumuree amma baatummaa gubbaa jira. Baatummaa jechuun gorsituu bakka. Seenaa Oromoo keessatti sirni gadaa bakka olaanaa qaba. Akka Afrikaattis yeroo jalqabaatii jalqabee akka seera ittiin bulmaata aadaa ta'es kan tajaajilaa dhufe akka ta'uu isaattis sirna gadaa keessatti namni tokko bituu yookiin gaggeessuu kan danda'u waggaa 8 qofaaf akka ta'e yommuu hubannu jalqabbii sirna dimookiraasii har'aas ta'uun gahee isaa bahateera kan nama jechisuudha. Kanaaf abbaan gadaa ka jedhamu kuni hadhaa muti duraan rabbittuu waan kana kan hojjetu itti kenneef. Kanaafuu abbaan gadaa bulchituu maatiiti, maayaa maatiiti. Nama addaan hin qoodu. Kun diqqaan jedhu, kun guddaan jedhu, kun hiyyeessaan jedhu, kun dureessaan jedhu. Nama likkii tokko qabee waan bulchuuf akka mootummaan nama bulchu jedhan kana
qoqoodamis nama adoon jiraatin walta qabee nama hundumaa addee takkatti ilaalaa hojiin abbaa gadaa addee takkatti ila takkattiin yaada tokkochaan qarqaasa tokkochaan kana deemsa abbaa gadaa durallee hin jammaree higa hadhaalee katti jiru deemsa abbaa gadaa kana fakkaata. Akkuma seensa dubbii keenyaa irratti kaasnetti namootni yeroo ammaa kana seenaa ni beeknaa kanneen jedhan miidiyaalee irratti bahanii Oromoo ta'e Ortodoksiin hin jiru kanneen jedhaniif abbaan gadaa Damboobee Ortodoksii ta'anii gadaa gaggeessanii dabaree isaanii xumuruun dhaloota itti aanuufis kanneen dabarsan abbaa gadaa ta'uu isaanii yookiin oromummaan isaanii ortodoksummaarraa akka isaanin hin daangessines akkasitti ni ibsu. Amantaa fi abbaan gadummaa wanna addaan baasaan jirtu barnoota hoo dhaban malee barnoota qabaanaan an ortodoksii keessaa bahee hennaa abbaa gadaa ta'u warri ana wajjin deeman hayyooti dadhaabde an tsoomii tsoomaa ture tsoomii an tsoomu san isaan hin beekanuun waggaa 8 isaan waliin deemu isaan fakkaadhee akka isaan narraa hin rifanne akkuma isaan yaadatan hundumaa sirreessaa fi isaan waliin soorataa ture. Isaan akka sooratan godhee waan tokko adoo kunin ta'a kunin ta'u adoon jedhin waliin soorataa ture. Egaa immoo abbaa gadummaa dabarsee kenneen booda wanti tokkochi addaan nama baasaa hin jirtu barnoota timirtii dhabaatiin malee tokko ortodoksii fi abbaan gadummaa waaqa tokkocha amananii rabbi tokkocha wanni haarettu rakkaa kana keessa hin jirtu. Timirtuma mataatiin nama duuba deebiseeti kana caalaa santi diqqaataa kana guddata ka jedhamu hin jirtu wanni akkasii ani ortodoksii keessa lebee hinna abbaa gadaa ta'e sanis maqdasii seenisaa fi nadhii waan lammeesseef ruqunnaan seenisaa fi hin dandeenye malee agalgilooti abbaa gadaa ta'eeti qinee maahileeti irraa ooleen beeku addee agalgilootiin jirtu nan deemaayyuu. Achiin booda immoo kana egaa achi nama fudhatuuf kenneen duubatti agalgilootii kiyya amma ortodoksii ka abbaa gadaa seera kaal gadi dhiinya ammallee gorsituu abbaa gadaa gorsaa nama hundumaa gorsaa ijoollee shamarrootal dhiiral nama hundumaa maanguddoota gorsaa kanarra jira egaa amma. Namoota yeroo ammaa kana seenaa hin barreeffamne namaanis maleekaadhaanis hin beekamne afarsuun amantaan ortodoksii kan Oromoo akka hin taanee fi saba Amaaraa qofaaf kan laatamteedha warreen jedhaniif abbaa gadaa Damboobee Aagaan akkas jedhu. Amantaan gosa hin qabdu saballee hin qabdu. Amantaan ka amanamu rabbii tokkocha malee rabbi addee kudhanitti laakku lafa kudhanii jiran. Akkuma gafa dubbadhe akkuma gafa duraan kaase sani barnoota mataa keessaa qaban bira geeysaaf layyaanii addaan baasiisa wallaalcha haaswaan diiganeeti addee qabsiisan malee wanti tokkottiin nama addaan baasu takkollee jirtu. Ortodoksiinis abbaan gadaanis ka amanu rabbii tokko. Kanaafuu nama afaan wal qooda malee wanni rabbi qoodee lafa godheeru hin jirtu. Keessattuu biyya kana itti gaafatamummaa fudhachuun gara fuulduraatti tarkaanfachiisuu fi ceesisuu dardarran seenaa sirrii ta'e qorachuu fi gaafachuun dirqama isaanii akka bahataniif maal gorsitu laata jenneen. Akka ayyaadutti dargaggoota ammaa kun yaada akkuma gafa dubbanne san mataan kana faana deemaati gimaash immoo additoo deemaa gimaash warra daba deeman san faana deemaati kanaan karaa irraa dabeera malee isaan qaxxitaa karma additoo deemu san yoo qabatanii dhufani amantaa fi abbaan gadummaa bulchoota abbaa gadummaa ka jedhamu kunis eessarraa akka ka'ee dhufe beekuu qabanii hin beekanillee barnoota illee hin qaban. Waan yaada tokko tokkoon waan harkaan arma jalaa itti loosanuun yaada saniin bitamanii yoo deeman malee wanna dhibii keessa waan dhaggatanu qabanu ijoolleen teenna immoo yaada san lakkittee deemsa amma mootummaan eegee duubarra rabbi nuu deebiseeti deemsa dura abbootiin gadaa adoo naman qoodin addee tokko qabdee bulchu saniin akka saniin hin deemna jedhaneet adoo deemanee dansaa ta'aa fi deemsi isaan immoo mimmilisanii daba deemsisan kun isaanis hin godda'a nama dhibiila godda'iisa jira angorsa karaa kiyyaawwanni dabarsu ijoolleen tun additoo deebiteet nama tokkocha akka ta'e beekataniit qoodde akka hin jiraatin beekataniit adoo deemanee dansaa ta'e akkanaa achi gudaatii guddaa gubbaa bootii ijoolleen ta'ennas namni dhibiillee godda'amiisa adoon ta'in isaan hattuu godda'ee malli waan kana fide ammallee gudaatii dhibii keessa galii isaaf hin danda'anii silaa akka ayyaadutti adoo
karaa tokkocha yaadanii as deebi'anii waan dansaa jedhee yaadaan. Abbaa Gadaa Damboobeetiin mee gara duubaatti deebi'uun tajaajilli keessan osoo sooroma hin bahiin akkamitti gaggeessitan laata jennee mira isaanii akka nuuf qoodaniif barbaanne isaanis akkasitti duubatti deebi'uun seenaa isaanii nu yaadachiisu. Ani kabaroollee haa dha'u zeemaallee haa tolu amma immoo wannin kiyyaa dimtsiin kiyyaa amma hin danda'u maaniif abbaa gadaa eega ta'een duuba booka dammaa kana unaa laagadaan amma na dulloommatee furdateeti duudeera amma akkasanii dimtsi sanii dhaggadhu qalamii immoo addee isheen jirtuuf wallaalu. Ismeesi ምሕረተ በሰማይ ጽና ጽድቅከ ኪዳነ ተካሄድኩ ምስለ ሄሮያን tokko kana hagayyoota kennaa immoo dhugoosise itfesaa'u በእግዚአብሔር ወይከብር ኩሉ ዘሚሄል ኪያሁ እስመ ይትፈጸም አፍ ዘይነብብ አመፃ ዲደጋጎ eeyyen amantaan gaaddisa saba hundaati. Nama amanee cuuphamee miseensa mana kiristaanaa ta'uu fedhu maraaf kan kennamteedha. Hundeeffamni ishee dhiiga waaqayyootiin akkuma ta'uu isheetti daandii hundeessaa ishee qabattee hanga dhumaatti kan itti fuftuudha. Kanaaf warreen dogoggoraan amantaan ortodoksii saba tokko qofaaf akka kennamtetti ilaalcha dogoggoraatiin dhaloota burjaajessuu irratti argamtan kaayyoon keessan karaa biraatiin yommuu galma isiniif gahuu diduu qaama haphii taate amantaatti dhuftanii jecha balaaleffamuu qabu qabachuun sabaaf saba amantaa walitti buusuun kaayyoo keessan galmaan gahachuuf warreen ifaajaa jirtan dhugaan jiru dubbii abbaa gadaa Danboobeen dubbataniidha. Abbaa gadaa Danboobeen mana kiristaanaa Madaanalamii ilaalchisuun seenaa keessa darbee har'a gahee fi yeroo ammaas manni kiristaanaa kun bifa haarawaatiin haa ijaaramu malee rakkoo keessa akka jirus akkasitti nuuf kaasu. Kiristaaniin kun amma hojjetamee akkana dhagitan kun yooma nu agalgilootii kennu san waan tokko hin qabu. Akkuma gafa duraan kaasani nuufis diyaaqonisifis qeesisis margeetaatifis mudaa'imitsaatis sanirraa baasanii waan kennan malee waan tokko hin jirtu. Sanbata timirti beetii dhaabachinee uumama jedhaatu uumama qocaati duri gizee duraanii lafa gaashaa qabdi beete kiristaanii lafa saniin bulti qeesiin lafa saniin bulti diyaaqoniin lafa saniin bulti awwaddaashiin kadhibii dhiisee addurreenuu lafa qabdi. Addurree lafa kennanee isiin somba nyaattu mala addurreenuu lafa qabdi. Wanni sun hundumaan jirtu karaa damoozaatiin kana fakkaatti. Karaa kaanii amma ka hojjetamee dhaggamtan kuni ka laaltan kuni wanna tokko kan qabnetti jabeenna iminatiitiin jabeenna amantiitiin jabaatanii kan hundumaa hojjetiisa danda'an ammallee gara duraa loote kun hojjetamu mal beete kiristaaniin kun waan qabduun qabdu manna shaa'isiil madrashaa isiil wanni jiraan jirtu kan ammoo qulqulluu lafa godhees na barbaachisa amma hojjetamee kan argitan kun maqaabiri beete gilli sabi'iiti kun gilli waan ijaaran malee wayin bunnaa beeti wayin shaayii maafiyaa yaane waan beete kiristaanii hojjettee mootii hintsaa kan ammoo
makaraa akkamiitiin akkam ilwaanii akka hojjetan isuma waaqa hojjechiisettuu beeka. Kanaafu duraanis gara duraanis waan tokko akan qabaan beete kiristaaniin kun beekamee wanni godhamuu qaba, wanni qarqaarsi godhamuu qaba, qarqaarsi godhamuu qaba, wanni guutamuu qabaa fi beete kiristaanii kanaaf anis akka humna kiyyaatitti higa lubbuu qabu, higa lubbuu ofii qabu, waa hundi kiyya dandeetti jabbii lamaan jabbii sadii hoo qabaadhe waan tokko gurguraa nama agalgilootii kana waa hojjetu kanaaf hin qarqaara jedhee yaadadha. Isinis akkuma amma nagaafattan kana yaada kana addee gahuu qabu geessittaniiti gara duraa beete kiristaanii kana maantu godhamuu qabaa jedhamee yaadatamee wanti tokko adoo godhamee fi dansaa ta'aa amma karaa munyuu qanuun qaban hin dhaabate malee. Kanaafuu kana qulqulluu beekuu qabdanii isinis akkuma kiyya kun ergaa kana dabarsitan jedheeti kun yaada kiyya kana. Manni kiristaanaa Madaana Alamii akkamitti bakka amma jiru kanarra irratti hundeeffamuu danda'e bara kamii fi eenyuun hundeeffame laata? Waggaa 36 wanni keessaa fide Maamree Abbabee kan jedhamu Keeniyaa biyya Keeniyaa keessa tsillaatii qabee dhufe siddatii deemanii achii fidanii asitti dhaaban. Yooma san fidanii yooma san dhaabachiisan. Dajjaazmaachi kabbadee buzunish isaan tsillaatii eega dhufeen duuba mana marraatiin jammaramee beete kiristaaniin kun mana marraa sanirraa qorqoorroo xixiqqoon godhaatuma olii isaa dhufanii higa asii kadhaqqabsiisan isaan bara isaaniiti isaan awraajjaa gajii biyya kanaatti giseessan. Maarree abbootiin keenya yommuu dubbatan nama seenaa nu hin dhabsiisin jedhu mitiiree abbaa gadaa danboobeen seenaa jiru erga bifa kanaan nuuf qoodaniin booda biyyi keenya Itoophiyaan yeroo ammaa kana namoota nageenya biyyattii hin barbaanneen akkuma raafamaa jiraachuu isheetti akka abbummaatti maaltu isinitti dhagahame laata jechuun keenya hin oolle. Hangafa kaaseera dargaggootarraa jammaree akkuma hangafa kaase kaan namni rakkoo qabu amma biyya bulchiisaaf biyyi nagaa akka ta'ettu warri hin barbaanne hin jiranii mataa isaanii hennaa waan sirreessee fi waan inni sirreessu jennaa yaada isaa amma deemanuun kun wanna tokko agalgilootii namaa waan hin kenne isaanilleef hin ta'u warra jeesan kanalleef hin ta'u silaayyuu dhiigi tokkochi wali ijjeessu dhiigi tokkochi wali nyaatu mana tokkochi keessan nama wali nyaatu hojiin amma hojjetan kun waan isaan hin munyuusineef akka yaada kiyyaatitti ofumaan of gorsanii mataa fi deeffatanii waan akkanaa kanarraa yoo of kibane biyyi nagaa ta'eeti yoo kibatuu dhaban immoo nama du'e san callaamuti isaanis kan nama ajjeesu kunis nama hafuumuti taarikii Itoophiyaa balleessisaaf malee Itoophiyaan waan takkattiin teetu hambuma hafetti immoo Itoophiyaa qulqulleessee bulchaa kana hundumaa higa san dhaqqabeessar ka dabarteerti yoon achi aduu eegatanii waan nasaa ta'aaf jedhee yaadaan. Akka aadaa Oromootti kanneen ifa aduu keessatti namoota akka re'ee fi hoolaa qalanii fi ajjeesan akkamitti ilaalamu laata? Aadaa Oromoo keessatti nama ajjeesuu dhiisii muka furdaa akkanaa kana muci eeyyamu mukuma dhaabate kana nama ajjeesis immaa kun hunda waaqaa ta'e ana ol jechuu inni akkuma miratii nu godhuun nu hafuu malee akkuma inni yooma san nama ajjeese aduu akka yaada namaa ta'e inni yooma isa waliin du'a sila unkaani nama ajjeesuu dhiisii muka lubbuu qabu tuqqisaaf hin danda'amu akka abbootii gadaati hin tuqamu muka guddaan hin jiguu hin qabu dulloomatu gizee isaa akka fedhe jiguu malee mukinuu jiguu hin qabu nama ajjeesuu dhiisii mukummaan borkatee lubbuu horatee jiguu hin qabu namni sanii ol immoo. Kanaafuu aadi malee hojjetamaa jira aadaa kanarraa waan dhaa'imiroo isaan mataa isaanii sirreessee fi aadaa kanarraa akka isaan deebisu kana isaan yaadadhaan yoo deebuu dhaban immoo gudaatiin kasaaniiti caala ka du'e calla'amuti akkuma namni kun du'a isa calla'amuti waaqayyo immoo isaaniif nama ajjeesanii warra du'e kana firdii isa waliin deemeen dubbadhu malee warra isaa ajjeesan kana caalaa firdii waaqarraa hin dhaggatanii foon calla'an biyyatti hin galanu waan kana hundumaa du'a lammeessoo du'i isaa manna waan kanarraa adoo of kibane dansa'a jedhee yaadadha. Dhugaan ni qallatti malee hin cittu akkuma jedhametti warreen seenaa dhugaa dabsitanii seenaa waliin jireenya ummatootaa fi amantaa ortodoksii akka saba tokko qofaaf kennametti ilaaluun ajandaa mataa keessanii galmaan gahachuuf seenaa irratti cilee dibuuf oliif gadi fiiguun amantaan kun bakka si hin buutu kanaafuu itti duulii jettanii manni kiristaanaa akka gubattuu fi kiristaanotni morma isaanii irratti kirrii waan hidhataniif qofaaf daandii irratti dhiiga isaanii gadi dhangalaasaa jirtan gara qalbii keessaniitti akka deebitaniif manni kiristaanaa har'as
isiniif ni kadhatti. Nutis gama qophii keenyaatiin Waaqayyoon laphee Liidiyaa, laphee dhiifamaa, laphee araaraa isiniif haa kennu jechaa turtii keenya Abbaa Gadaa Damboobee wajjin taasifne kanumaan kan xumurru ta'a. Nageenyi Waaqayyoo Abbaa keenya nu faana haa ta'u. Ameen.